ummata keenyaaf barbaachisummaa miidiyaatti qaama amanuutu addana jira. Gareen kanaan dura fuula ummataa duratti yookaas immoo laphee ummataa keessa ture tokko galma kana keessa jira. Guyyoota 100 caalaniif fuula ummataa dura yookaas iskriinii ummatii barerraati kan okfaman galma kana keessatti walitti qabamaniiti kan isaan jirani. Akkasumas immoo namoota jajjaboo mul'ata ummata isaanii qabantu as jira. Abboota amantaa akkasumas immoo abbootii gadaa akkasumas immoo ogeeyyota adda addaatu asitti afeeramanii jiru. Dargaggoota ogummaa miidiyaa qaban hayyoota jajjabootu as jiru. Hunduma keessan maqaa koree yookaas maqaa boordii waliif televiizhiniitiin baga nagaan dhuftan isiniin jechuu jaallanna. Egaa guyyaa har'aa kana waliif televiizhin yeroo inni itti ifatti ummata keenyatti beeksifame abbummaan isaa kan ummata keenyaa akka ta'uuf guyyaatti ummata keenyaaf miidiyaa kana dabarsinee laannoodha. Kanaaf hundumti keessan warri karaa sooshaal miidiyaa akkasumas immoo karaa TV nu daawwachaa jirtan baga gammaddan baga waliif TV argattan isiniin jechuu jaallanna. Hamilee. Egaa sagantaan keenya gaggabaabaadha. Asirratti keessumoonni keenya bakka qabataniiti kan isaan jiranii. Itti aansuudhaan eebba abbootaatiin yerootti sagantaa keenya saaqnu ta'a. Itti fufee ammoo yerootti waliif TV'n karoorri kaayyoon mul'ati isaa maal fakkaataa kan jedhu irratti namooti dhimma kana geggeessaa jira yookaas waliif TV'tti boordii ta'an hojii geggeessitoota ta'an yeroo isaanitti miidiyaadhaaf ibsa kennanidha. Itti fufuudhaan yerootti ibsa kenname irratti yaadaaf gaaffiin qeeqni yookaas immoo yaadni jajjabinaa yoo jiraate yerootti ogeessota miidiyaa akkasumas immoo namoota irraa yaada fudhannu ta'a. Itti fufuudhaan gaaffii ka'eef yaada ka'eef yerootti deebii kenninu godhanna. Dhumarratti miidiyaatiin alatti jechuudha hundeessitooti waliif TV yerootti mari'atan abboota irraas akkasumas immoo ogeessota irraa yeroo isaan yerootti gorsaaf yaada fudhannu ta'a jechuudha. Marii gabaabaa dhumarratti hin qabaanna. Sagantaan keenya kana fakkaata. Kan ittiin eegallu eebba abbootii amantaaf abbootii gadaatiin waltajjii kana yerootti saaqnu ta'a. Isaaniin hamileedhaan gara waltajjii kanaatti afeerran. Nawoof galchaa uumaaf uumamni waaqaa lafti xiqqaa guddaan hangafaa quxusuun nawoof galchaa waaqa nu uumeetti amannaa uumamaa waaqa kadhannaa hayyee yaa waaqa tokkicha maqaa dhibbaa gurraacha garaa garbaa leemmoo garaa taliilaa yaa waaqayyo kan si uumeen jiru kan si malee uumames hin jiru. Uumaaf uumamni waaqaa lafti ayyaanni bishaan midhaanii biqiltuu dhiiraaf dubartiin bineensi kotteen deemu allaattiin baalleen balaliit qurxummii bishaan daaktu uumaa keeti yaa waaqayyo iddoo nagaa nu ushite iddoo nagaa nu bushite iddoo nagaa nu ooshi hamaammaataa nu ooshi dogoggora nu ooshi yaa waaqa xinnaa keenya nu guddisi guddaa keenya nu bushi wallaalaa keenya nu beeksisi beekaa keenya nu jiraachisi kan beela'e beela nu baas kan dheebote dheebuu nu baas kan daare daara nu baas kan dhukkubsate nu fayyisi kan deeme nagaan nu gashi kan hidhame nuu hiiki yaa waaqayyo kan du'e karaasaa nu boqochiisi kan qotate quubsi kan tiksate badhaase kan daldalate buusiif kan barateef kan qo'ate ibsiif kan dubbate dhugoomsiif kan hojjete firii godhiif yaa waaqayyo keenya irratti keenya taasisi kan abbaa kan isaa taasisi yaa waaqayyo nuun ilmaan abbaa tokko ilmaan haadha tokkooti argaa dhageettii keenyatu hawwii fedhii keenyatu kaayyoof karoora keenyatu sagantaaf hojii keenya garagara ta'e adda adda ta'e ati yaa waaqayyo warra argaa dhageettii tokko warra hawwii fedhii tokko warra kaayyoof karoora tokko sagantaaf hojii tokko nu taasisi halagaa fira nu godhu fira nu caalsisi yaa waaqi heerri kee seerri kee kennaaf tiski kee dhugaaf garraamummaan kee nurraan maqiin nurraan jallatiin waan yaadnu waan abballu waan karoorfanne saganteeffanne nuu guuti nuu milkeessi nuu eebbisi yaa waaqayyo biyya namaa miti biyya keenya irratti qe'ee namaa miti qe'ee keenya irratti
dhugaa namaa miti dhugaa keenya irratti, haqa namaa miti haqa keenya irratti, miidhama uummata keenya, buqqeenyi lammii keenya, duuta obboleeyyan keenyaan gumaan gumaa bilisummaa nuuf haa ta'u, gumaa abbaa biyyummaa nuuf haa ta'u. Yaa Waaqayyo, sagantaa kana, sagantaa har'aa kana, sagantaa walii kana akkuma argitan warra waliin jiraatu, warra waliin hojjetu, warra waliin dhalootaaf duroota dabarsu miidiyaa kana, miidiyaa kan uummataa keenya, argaa dhageettii uummataa, seenaa uummataa, duudhaa uummataa warra ibsu Waaqayyo dandeettii beekumsa isaanii itti dabaliif, humna kenniif, lalisiif. Yaa Waaqayyo, hojii keenyaaf firii, jireenya keenyaaf nagaa, jaalala keenyaaf gammachuu nuu kenni, jaalala keenyaaf gammachuu nuu kenni. Waaqni kan waliiti, biyyi kan abbaati, galanni kan kee haa ta'u, galanni kan kee haa ta'u. Barri rooba nagaa, gadaan quufaa gabbina. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkotti ni amannamiin. Waaqa nagaan nu uumtee galanni siif haa ta'u. Waaqa samiirra uumtee galanni siif haa ta'u. Waaqa halkaniif guyyaa uumtee galanni siif haa ta'u. Waaqa uumama mul'ataniif mul'anna uumtee galanni siif haa ta'u. Waaqa walitti nu qabdee galanni siif haa ta'u. Waaqa umurii keenya irratti yeroo kana dabaltee nuu kennite galanni siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo gooftaa keenyaa, lama sadi isaa ol taatanii maqaa kootii yoo walitti qabamtan barakata eebba nageenyaan sin jidduuttan argama akkuma jette, eebba keetiin, barakata keetiin, tokkummaa keetiin, jaalala keetiin, nageenya keetiin akka nu jidduutti argamtu adaraa jennee si kadhannaa. Yaa Waaqayyooti, walgahii kana nuuf eebbisii, kan uummanni keenyatti bilisa ba'u, kan uummanni keenyatti jireenya argatu, kan uummanni keenyatti fayyina argatu, kan uummanni keenyatti bilisuuma akka nu taasiftu adaraa siin jenna. Miidiyaan kun miidiyaa uummata keenya tokko taasisu, miidiyaa uummata keenya walitti nuu qabu, miidiyaa uummata keenya waan laphee isaanii, waan fedha isaanii, waan bilisummaa isaanii galmaan ga'u akka nu taasiftu adaraa jennee si kadhannaa. Yaa Waaqayyo, uummata keenya handaara qarqaratti jiran biyya keessa, biyya alaa, magaalaa, baadiyyaa, hospitaala keessa dhukkubsatanii mana kan jiran, godaananii biyya ormaa kan jiran uummata keenya akka nu yaadattu, akka walitti nuu qabdu, akka gammachuudhaan nu yaadattu, tokkummaadhaan akka nu yaadattu adaraa siin jenna. Qabeenya isaanii, humna isaanii, beekumsa isaaniitiin miidiyaa kana hundeessuudhaaf uummata keenyaatiif, saba keenyaatiif, biyya keenyaatiif karaa adda addaatiin kan irratti hirmaatan yaa Waaqayyooti, akka nuuf eebbistu, dhuma isaanii akka nu bareechitu, alaa mana isaanii, sa'a nama isaanii, jireenya isaanii, baagala isaanii yaa Waaqayyooti akka nuuf eebbistu fedha kee jaalala kennuuf haa ta'u. Waaqayyoo, sagantaa kana nagaan akkuma nu jalqabsiifte nagaadhaan akka nu xumursiiftu, kan fagaatan akka nu dhiyeessitu, kan dhiyaatanii as jiran akka nuuf eebbistu jaalala kennuuf haa ta'u. Biyya keenya biyya qabbanaa, biyya jaalalaa, biyya misoomaa, biyya tokkummaa, biyya baratanitti jijjiiraman, biyya daldalanitti bu'aa argatan, biyya dhukkubsatan illee itti fayyan, biyya rakkatan rakkina keessaa ittiin ba'an, biyya yaa Waaqayyootti nagaa argatan akka nu taasiftu adaraa siin jennaa. Galanni ulfinni saganni kabajni teessoo kee irratti siif haa ta'u. Amiin. Yaa Rabbii, nageenya nuu kennitee, fayyaa nuu kennitee, bakka kanatti dhimma tokko irratti akka nu walitti qabamnu nu gootee galanni siif haa ta'u. Walitti nu qabdee waan dhimma biyya keenyaa, dhimma rakkoo keenyaa keessoo amma immoo warra kana karoorfate kana uummata isaaniitiif warra waan yaadan hunda walitti qabee hojjetu yaa Rabbi nu taasisi. Miidiyaan kun kaleessa gaafa biqilee waan jajjabaa argatee uummanni kun itti gammadee jira. Amma immoo maqaa koos haaroonfadheen uummata koo hunda bira gaha jedhee karoorfatee jira. Ogummaa yaa Rabbi nu kenniif. Saba keenya, biyya keenyaaf, biyya alaa keessa faca'ee jiru kana yaada isaaf dhimma isaa hunda yaa Rabbi walitti nuu qabi. Warra rakkatee beela'ee buqqa'ee jiru, warra qeerni itti gubatee jiru hundumaa bira yaa Rabbi ati birmannaa keetiin bira nuu gahi. Hirroo afaan keenyaa yaa Rabbi itti nuu guuti. Gadaan gadaa bilisummaati. Na of galchaa. Na of galchaa. Na of galchaa. Waaqni nagaadhaan oolche nagaadhaan nu abushu. Kan afaan keenya dubbatu dhugaa nuuf haa taasisu. Kan iji keenya ilaalu gaarii nuuf haa taasisu. Hamaa namatti yaadnee hin beeknu, kan hamaa nutti yaadu Waaqayyo nurraa qabu.
marga baannee isin eebbisne margaa, magariisa baannee isin eebbisna margaa, jiidha baannee isin eebbisna jiidhaa, gogaa isin hin argatin, iji keessanii diina ajaamsu, beekumsi keessanii warra hamaa isin irratti yaadu isin irraati haa qabu. Ammayyuu biyya kana keessatti qabeenya biyya kana Waaqayyo isin haa taasisu. Sammuun keessan lammii keessanii fi ofii keessan nama ittiin boonsu isin haa taasisu. Qabeenya uummata kanaatisin, jireenya biyya kanaatisin, albuuda biyya kanaatisin, ulfaataa biyya kanaatisin, qabeenyi biyyi kun sin abdatu isiniidha. Isin keessaa immoo kan ba'u kan sin caalu isiniif haa taasisu. Dhalli isin argattan kana caala kan biyya isaatiif yaadu Waaqayyo isin haa godhu. Hamaa namatti yaadnee hin beeknu yeroo kamittiyyuu, qofaa nyaannee hin beeknu yeroo kamittiyyuu, qofaa jiraanna jennee karoora hin qabnu yeroo kamittiyyuu, warra jireenya keenya irratti qofaatti jiraachuu barbaadan laphee isaan immoo isaaniif haa saaqu. Akka namaatti akka isaan yaadan Waaqayyo isaan haa taasisu. Jireenya keessan namaa ol haa ta'u, biyyi keenya kan keenyaa ta'u, afaan keenya kan ittiin obbeennu nu haa taasisu, aadaan keenya aadaa nu boonsu nuuf haa taasisu. Aadaa keenya nama harkaa fudhannee kan keenya akka godhannu Waaqayyo nu haa gargaaru. Namatti malle kan nutti malane Waaqayyo isaaniif deebii isaaniif haa deebisu. Lafi keenya nu haa baatu, abbaan keenya nu haa eebbisu, eebbi abbaa keenya ammoo nutti haa qabatu, eebbi biyya keenyaa nurra haa bulu. Ijoolleen keenya warri kana booda barachaa jiran kan sin caalu kan nu caalu Waaqayyo nuuf haa taasisu. Isaantu bakka sana jira, isaantu biyya sanatti beekamaadha, isaantu biyya kanatti barbaadama nama jedhu Waaqayyo sin haa taasisu. Kan sin keessa jiru sammuu keessan keessa kan jiru baay'een isaa karaa namaa kan sinitti dukkanaa'e, baay'een isaa karaa namaa kan sinitti cufame. Waaqayyo isa kana boodaa sammuu keessan saaqee biyya keessaniifis ofii keessaniif hojjettanii seenaa bade boolla keessaa kaastanii nama gargar fagaate walitti dhiyeessitanii ba'aaf lixa kaabaaf kibba tokko gootanii sadadhabdan mana barumsaatti gad baastanii isa biddeen abbaa keessanii bishaan haadha keessanii duddanii itti dadhabdanii barattan sana biyya keessan irratti hojjettanii firii gaarii akka isin nu agarsiistan Waaqayyo isin haa gargaaru. Miidiyaa eebbisaa jirra miti isin hin eebbisnaa eebbi keenya isinitti haa qabatu. Lafa eebbisaa jirra miti qilleensa eebbisaa jirra dhala namaa eebbisaa jirra. Dhalli namaa yoo eebbifame immoo qilleensa eebbifamaa keessa jiraata. Dhalli namaa yoo eebbisa irra bule mucaa eebbaati. Mucaan eebbaa immoo hojii eebbaa hojjeta. Hojii eebbaa irraa yeroo akkamitti yoo Oromoon addaan baanee hin beenu hojii hamaa fidanii nutti agarsiisaniitu hojii eebbaa lafa keenya hojii hamaa hojjennee ofii nyaannee nama abgabuu bushuu ofii uffanni nama qullaa deemsisuudhaaf karoora sammuu dhamma baay'ee keessa jira. Sammuu isaanii keessaa Waaqayyo isa kana hahaqu aballeessu waan arganne akka wajjin nyaannu Waaqayyo nu haa gargaaru. Waan argannetti akka itti gammannu Waaqayyo nu haa gargaaru. Arra gammachuu tokko isa kana gammachuu isa tokko immoo torbee booddee walitti himuu dandeenya. Isaa nu agarsiise kana nurraa dhumsise Waaqayyo nu haa gargaaruun amantii keenyatti bakka jirrutti eebbisnee amantiin kan inni tokko yoo madaa godhate kan inni tokko immoo qoricha dhaqee akka inni itti dibuudha Waaqayyo isa haa gargaaru. Manni inni tokko yeroo inni gubatu manni kan inni tokko immoo dhaabatee hin jiru mana isa gubate sanatti fiinnee dhannee akka utubaa taanee gargaaru Waaqayyo nu haa gargaaru. Biyya keenya nagaa nu haa taasisu. Du'a ijoollee keenyaa kana booddee nu hin dhageessisin. Buqqa'uu lammii keenyaa kana booddee nu hin dhageessisin. Itti maluu uummata keenyaa dukkana keessa taane uummata keenya irratti barreessan uummata keenya irratti godaansuu kana Waaqayyo nu hin dhageessisin. Uummata keenyaaf nyaata malee rasaasa nutti hin bichisiisin. Uummata keenya nyaata malee waraara nutti fi Waaqayyo nu hin agarsiisin. Kiristoos nurraa haa kaasu. Isin immoo guddadhaa. Akkuma nuyi dhaabanne isin eebbisne isin immoo dhaabattanii akka dhala keessan eebbistan Waaqayyo isin haa gargaaru. Seenaan isin haa gargaaru. Seenaan isin haa yaadatu. Miidiyaan keessan immoo miidiyaa keenya jennee akka nuyi ittiin gammannudha. Yeroo miidiyaa keessan irratti dubbattan afaan gaarii isin dubbachiisee yeroo karoora baafattan waan gaarii karoorfattanii kan miidiyaa keessanii baastutu hin taane kan lammii keessan baastanii karoorsitanii kana caalaa Oromoon jira akka jedhamuudhaaf Waaqayyo isin haa gargaaru. Fayyaa ta'aa Waaqa isin duukaa haa ta'u. Nuuf fulcha. Nagaan nu bultanii nagaan nu oolchaa. Fayyaa nuu kennaa. Daafamaa raafama ilma daafee nurraa qabi. Balaan taane yaadan taane nurraa qabi. Wanti miidhamneen tokkochummaadha. Tokkochummaan hoyna jedhanii. Hoyna san dhabne tokkochummaa kenna kana Rabbi nu haa deebisu. Tokko nu haa godhu. Afaaniin hojiidhaan tokko nu haa godhu. Kanaaf wanta isin hojjettan kuni waan seenaa qabeessaati waan guddaadha. Kanaafuu wanti isin seenaa qaban kun akka inni milkaa'u nu martinuu hawwii guddaa isinii qabnaa.
ummanni Oromoolee hawwii guddaa isinii qaba. Kanaafuu Rabbiinillee nagaa isinii kennee fayyaa isinii kennee waan kana fixaan akka baatan akka milkaa'effatan guutuudhaan isin bira dhaabanna jenna fayyaa ta'a. ulfaadhaa isaaniin jennaa. Egaa eebbi isaanii nutti qabatee nu wajjin akka turu miidiyaa kanas akka milkeessu abdii guddaa qabna. Egaa kanatti fufuudhaan gara sagantaa itti aanutti ceenaa. Inni guddaan akkuma sila kaase guyyaan kun guyyaa addaati. Qeen warra guddaa, qeen Oromoo, Oromiyaan baroota dheeraadhaaf hongee miidiyaati kan isheen qabdu. Isa kana furuudhaaf ummata keenya seenaasaa, aadaasaa, aartiisaa dhokatee jiru. Hamma dandeenye, hamma ogummaan keenya nu fayyame sana baasuudhaaf, hojjechuudhaaf ogeessota utuu qabduu qeen keenya televiiziyoonii yookaas immoo miidiyaattiin waan ummata keenya mul'ifnu yookaas immoo guddifnu hanga ammaatti dirree mijataan dhibuun gaaffii hunduma keenyaati. Isa kana furuudhaaf walitti dhufneeti miidiyaa kana hundeessuudhaaf kan yaada keenya walitti daanee sadarkaa kanarraan kan nuti geenyee jirru jechuudha. Egaa waliif televiizyin mul'ati isaa maayinni, kaayyoon isaa maayinni, hagam deemuu barbaada? Waliif jechuun maal jechuudha? Garamitti imalli keenya eessaa kaanee gara eessaatti deemna? Maal hojjenna? Ummata keenya waan fakkaatu akkamitti hundeessuu dandeenya? Miidiyaan kunoo abbummaan isaa kan eenyuuti? Waltajjiif yookaan galma kana keessa kan jiran namoota miidiyaadhaaf ibsanuu kennan of gidduudhaa qabna. Walitti qabaa boordii waliif televiizyin obbo Gololchaa Baallee akkasumas itti aanaa boordii obbo Warqinaa akkasumas jeemmii yookaas immoo hojii geggeessaa waliif televiizyin obbo Magarsaa Waaqumaa. Yaansuudhaan gaazexeessituu Daraartuu Nagaash gara waltajjiitti hamileedhaan nu afeera. Kabajamoo saba bal'aa Afrikaa uummata Oromoo hundaaf boordii daayireektorootaa fi manaajimentii televiiziyoonii waliif hundaaf baga guyyaa guddaa guyyaa hundeeffama waliif miidiyaa isin ga'e isiniin jechuu barbaada. Waliif miidiyaan mul'ati isaa, kaayoon isaa inni guddaan sababin hundaaf keessa inni tokko sabi bal'aan kun sabi gaafa Afrikaatti, sabi Afrikaatti bal'aan kun miidiyaa isa fakkaatu, miidiyaa akkaataa lakkoofsa isaatiin, akkaataa baay'ina isaatiin isa fakkaatu, akkaataa baay'ina isaatiin seenaa isaa, aadaa isaa, safuu isaa, dinagdee isaa, hawaasummaa isaatiif bashannana ittiin argisuu danda'u hagammaa miidiyaa baay'ee hin qabu, hin qabnus jechuu dandeenya. Kana kaayeffatee miidiyaan waliif kaayoo fi mul'ata komershaal miidiyaa daldala dhaabbilee daldaltootaa saba bal'aa kanaa piroojeektii yookiin waa'ee kubbaaniyaa isaanii itti beeksifatan qabatee mootoo ilaalchaa fi yaada haaraa jedhu qabatee dargaggootaan kan hundaa'edha. Nama tokko nama guddaa ka taasisu, dhaabbata tokko dhaabbata guddaatti ka taasisu, biyya tokko biyya guddaa ka taasisu ilaalchaa fi yaada nama saniiti. Yaadi tokko nama ceessuu danda'a, nama miidhuus danda'a. Kanaaf miidiyaan waliif televiizyiin yaadaa fi ilaalcha haaraa qabatee uummata bal'aa kanaaf dhufeera jechuudha. Miidiyaan kun miidiyaa nama tokkootii miti. Miidiyaa dhaabbata tokkootii miti.
miidiyaa saba bal'aati jechuudha. Yeroo har'a ibsa kana kenninu uummata Oromoo addunyaarra jiru, uummata Oromoo Afrikaa keessa jiru, uummata Oromoo biyya tana keessa jiru baga gammaddan, baga gammanne isinii jechuu barbaadda. Kanaafuu namoonni daldala xiqqaa kaachanii haga guddaatti imaaxaa kaachanii dhaabbilee garaagaraa hundeessitanii jirtan, yuuneeniin garaagaraa, baankileen garaagaraa, dhaabbileen daldala garaagaraa, dargaggoon, qotee bulaan, horsiisee bulaan, diiyaasporaan, artistootaa fi abbootiin qabeenyaa hundi dhaabbata kana keessa hirmaattanii akka qooda qabattan isinii dhaamsa dabarsuu barbaanna. Dhumarratti waliif miidiyaan guyyaa har'aa gaafa guyyaa 27 ofishaalii uummata Oromoo addunyaa tanarra jiru hundaaf, uummata biyya kana keessa jiru hundaaf, uummata Oromoo hundaaf, uummata Afrikaa hundaaf, uummata biyya tanaa hundaaf hundaa'ee dhaabbata yeroo gabaabduutti qilleensa addunyaa, qilleensa Oromiyaa bilisoomsu akka inni ta'u asumaan isin ibsuu barbaanna. Ulfaadhaa wayyoomaa, horaa bulaa deebanaa isin jechuu barbaanna. Waamicha keenya kabajanii asitti argamtan abbootiin keenya, istaafiin FIB duraanii akkasumas namoonni affeeramtan hundumti keessan baga nagaan dhuftanii isiniin jechuun barbaada. Miidiyaaleen illee akkasuma waamicha keenya kabajanii asitti argamtan baga nagaan dhuftanii gabaabumatti haala hundeeffama waliif televezyiin jalqabarraa ka'ee eessa ga'ee jira, kaayyoon isaa immoo maali waan jedhu gaggabaabinaan isiniif kaasaa. Waliif televezyiin miidiyaan akkuma isin beektanii miidiyaan sabaaf guddina aadaa, afaan, dinagdee biyya tokkootii fi qooda olaanaa qabaachuu isaa beekamaadha. Oromoon saba guddaa biyya kanaa yookaan saba guddaa gaanfa Afrikaa ta'ee miidiyaa hanga guddina isaa madaalu qaba jechuun baay'ee nama rakkisa. Keessumattuu immoo miidiyaalee dhuunfaa daldala irratti yookaan bashannana irratti hojjetan miidiyaa guddaa qaba jedhanii haasa'uun xiqqoo sababa nama rakkisuuf kaayyoon waliif televezyiiniin kan inni hundaa'eef tokko isa kana jechuudha. Sababni guddaan inni kabiraan immoo waliif hundeessuudhaaf sababisaa gaaffileen adda addaa uummatarraa kallattii adda addaatiin ka'aa tureera. Isa kana furuudhaaf kan inni hundaa'e isa tokko isa kana jechuudha. Sababoonni biroon jiraatan illee waliif televezyiinii hundeessuuf bu'uurri jalqabaa qaawwaa miidiyaa sabni keenya qabu duuchuuf hanga danda'e qooda isaa ba'achuuf miidiyaa kaayyeeffatee onnatee ka'edha. Sababni guddaan inni biraan gaazexeessitootaa fi hojjettoonni miidiyaa FIB TV duraanii tasa dabaan hojii isaanii irraa geggeeffaman naasuu guddaa kan uumee fi hojjettoota rakkoof kan saaxile uummanni bal'aanis quba kan qabu gareen kun osoo hin bittinnaa'in tokkummaan waliin qindaa'uun akkamiin deebi'ee ijaaramuu danda'a gaaffii jedhu deebisuuf kan hundaa'edha waliif televezyiiniin jechuudha. Gareen ogeessota ol adeemoo jajjaboof kutannoo qabaniin ijaarame kun sababa rakkinaa fi haalota ulfaataa hedduu dirree hojii waliin ture keessatti waliin dabarseef garee cimaa jaalala miira maatii fi kabaja walii isaatiif akkasumas hojii isaatiif garee qabudha jechuudha. Gareen TV kana ijaaraa jiru jechuudha. Gareen baay'ina ogeessota 30 ol of keessaa qabu kun bittinnaa'uu akka hin qabne kallattii adda addaan yaadni hawaasa biyya keessaaf biyya alaa irraa deddeebi'uun nuuf ka'aa tureera. Yaada ijaarsa kallattii adda addaan nuuf kennamu bu'uura taasifannee hawaasa keenya jaalala miidiyaa fi kabaja inni ogummaa keenyaaf kenne kabajuun miidiyaa uummanni keenya barbaadu sagantaalee bashannanaa fi dinagdee barsiisoo bashannansiisoo qabatee hawaasa jaallatu kanatti deebi'uuf miidiyaa kana hundeessuuf wixinee qopheessinee kutannoo fi ciminaan rakkina jiru hunda dandamannee sochii eegalle. Ala TV kana hundeessuudhaaf yeroo sochii eegallu jechuudha. Gareen kun yaada qabaa ogummaa muuxannoon utubame qaba garuu horii hin qabu. Miidiyaa uummanni keenya barbaadu miidiyaa walaba ta'e bu'uurri isaa tolee ijaarame abbummaan isaa kan uummataa ta'e bal'aa ta'e akkamiin ijaaruu
akka danda'amu garee keenyaa fi hayyoota adda addaa erga mariisisnee booda ijaaramuun waldaa aksiyoonaa hundeessinee sochii eegalle. Moggaasa maqaa irraa eegaluun hanga eeyyama daldalaa baasutti adeemsa dhaabbanni tokko keessa darbuu qabu hunda raawwanne. Rakkoo guddaa yeroo hedduu irra deddeebi'ee dhaabbilee Oromoo mudatu rakkoo tokkummaa dhabuu fi qaama dhaabbatummaa itti tolchuu dhabuu ta'uu isaa waan hubanneef rakkoon akkasii akka miidiyaa kana hin mudanneef dhiibbaa nama dhuunfaan fedhii garee tokkoon yookaan garee muraasaan akka rakkoon irra hin geenyeef caaseffama isaa boordii fi editoraalii jabaa qabaachuuf qaama dhaabbatummaa isaa tolchuun Waliif TV miidiyaa bu'uura jabaa irratti ijaaramaa jirudha. Haala moggaasni maqaa Waliif TV, moggaasni maqaa Waliif TV inni tokko isa biraaf yookaan gareen tokko garee biraaf, qaamni tokko qaama biraaf waliif isaaf barbaachisaa akka ta'e hiika jedhudha kan inni qabu. Moggaasni Waliif TV hiikuma armaan olitti ibsame ta'ee waliin taanee walii keenyaaf miidhagsuu, tolchuu, guddisuu dandeenya ejjennoo jedhuun waliin miidiyaa kana dhaabuudhaaf murteessine jechuudha. Kunis dhaabbilee Oromoo waliin, abbootii qabeenyaa keenya waliin, dhaabbilee maqaa waliif qaban biroo waliin, uummata keenya bal'aa waliin miidiyaa kana ijaarree miidiyaa uummanni barbaaduu fi dheebotu bu'uura isaa tolchinee ijaarree jedhu irraa kaane. Dhaabbileen Oromoo hundi akkasumas dhaabbileen maqaa waliif qaban hundi Waliif TV irratti sheerii bitachuun fuuldurattis adda durummaadhaan miidiyaa oomishaaf tajaajila isaanii irratti beeksifatanidha jennee waan amanneef maqaa kana moggaasne. Bu'uuruma maqaa isaa irraa miidiyaan kun miidiyaa saba bal'aa Oromoon hundaa'ee saba guddaa kana tajaajilu ta'uuf kan onnate ta'uu isaa agarsiisa. Sabni guddaan baha Afrikaa yookaan sabni guddaan Afrikaa Oromoon miidiyaa walabaa fi daldalaa guddina isaa madaalu waan isa barbaachisuuf miidiyaalee dhuunfaa muraasa jiranitti dabalamnee adda durummaan sochiilee dinagdee akkasumas jajjabeessuuf sagantaalee bashannanaa bocnee bashannansiisaa barsiisaa gahee isaa bahachuuf miidiyaa hundaa'edha. Waliif wanti adda isa taasisu keessumattuu jechuudha miidiyaa kana maaltu adda taasisa ka jedhuu fi gaazexeessitoota, ogeessitoota kaameraa, ogeessitoota teknooloojii, ogeessitoota dinagdee baay'ina isaanii 30 ol ta'aniin ijaaramuu isaati. Keessumattuu kan miidiyaa kana adda taasisu jechuudha. Miidiyaan kun kan uummata bal'aa ta'uu isaa yookaan abbaan qabeenyummaa Waliif TV uummata Oromoo hundaadha. Sababni isaas gareen kun yaada fide malee qabeenya hin qabu. Yaada kanatti lubbuu horee miidiyaa kana dhaabuu kan danda'u uummata bal'aa abbootii qabeenyaa Oromooti. Waliif TV'n sagantaalee kaayyoo jechuudha. Kaayyoon Waliif TV maali waa jedhuuf maaliif hundaa'e haala hundeeffama isaa maqaa Waliif TV'n ittiin hundaa'e isiniif kaaseera. Waliif TV'n kaayyoon isaa maaldha ka jedhuu fi Waliif TV'n sagantaalee bashannanaa fi dinagdee irratti xiyyeeffatee hojjeta. Sagantaa bashannanaa fi dinagdee irratti xiyyeeffateetidha Waliif TV'n kan hojjetu kaayyoon isaa inni guddaan jechuudha. Akkasumas gaddaaf gammachuu uummata keenyaas ni miireeffata. Kaayyoon Waliif TV itti hundaa'e kan inni kabiraan kaayyoon hundeeffama Waliif Television miidiyaa daldalaa yookaan koomershaal miidiyaa ta'ee saba guddaa kanaaf filannoo jalqabaa ta'uudhaan tajaajiluudha. Miidiyaa tajaajilaa fi oomisha isaanii irratti beeksifatan sagantaawwan isaan bohaarsan aadaa, duudhaa, afaanii fi seenaa isaanii ittiin guddifatan ta'ee saba guddaa kana tajaajiluuf miidiyaa hundaa'edha. Mul'ati Waliif TV maaldha ka jedhuuf immoo gabaabumatti mul'ati Waliif TV'n mul'ata guddaa qabatee hundeeffama irra jira. Ji'oottan 3 haga ji'a 6 gidduutti dhufan kana keessatti haal dureewwan hunda raawwatee tamsaasa TV'tiin ni eegala. Akkasumas Waliif Television waggoottan 5 dhufanitti 2027tti Itoophiyaa keessatti miidiyaa dhuunfaa daldalaa yookaan private commercial media beekamaa fi guddaa ta'uun mul'ati isaa tokko isa kana jechuudha. Inni biraan waggoottan 10 dhufanitti 2032tti
akka Afrikaatti miidiyaa beekamaa dhiibbaa uumuu danda'u ta'ee argamudha. Bara 2038tti miidiyaalee walabaa addunyaarra jiran keessaa tokko ta'ee miidiyaa akka Afrikaattis ta'e akka addunyaatti dhageettii guddaa qabanii fi dhiibbaa geessisuu danda'an keessatti miidiyaa waamamu ta'ee argamudha. Waliif TV'n kaayyoon isaa jechuudha mul'anni isaa inni guddaani. Miidiyaan kun miidiyaa kana bu'uura isaa tolchinee miidiyaa biyya keessatti alatti dorgomaa ta'uu danda'u hundeessuuf birrii miliyoona 50 ni barbaachisa jenneedha. Kaapitaalli miidiyaa kanaa jechuudha. Miliyoona 50 miidiyaa dorgomaa addunyaatti miidiyaa guddaa dorgomaa ta'u ijaaruuf miliyoona 50 barbaachisa jenneedha kan qabanne. Kaapitaalli barbaachisu kun har'a irraa eegalee abbootii qabeenyaaf uummata Oromoo maraaf sheeriin gurguramuudhaa fi har'umarraa eegalee dhiyaateera miidiyaan sheeriin waliif televezyiinii jechuudha. Haala gurgurtaa sheerii ilaalchisee gatiin sheerii tokko qarshii 1,000 sheerii guddaan sheerii gurgurtaaf dhiyaate xiqqaan sheerii 10 guddaan 2,000 jechuudha. Jechuun maal jechuudha? Namni tokko bitachuu kan danda'u qarshii 10,000 hanga sheerii bitachuu danda'a jechuudha. Kanaaf namoonni dhuunfaan hanga miliyoona 2tti 10,000 irraa haga miliyoona 2tti sheerii guddaan miliyoona 2 sheeriin xiqqaan 10,000dha jechuudha. Har'arraa eegaluun namoonni dhuunfaa dhaabbileen daldala Oromoo, baankileen, dhaabbileen barnootaa, dhaabbileen fayyaa fi abbootiin qabeenyaa gama kamiinuu hojiilee daldalaa fi tajaajila adda addaa keessa jirtan sheerii Waliif TV, Baankii Awaash, Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa, Baankii Daldala Itoophiyaa, Baankii Oromiyaa, Baankii Siinqee fi Baankii Gadaa isinitti dhiyoo jiru irraa bitachuun abbaa miidiyaa kanaa akka taatan gamanumaan isin affeerraa. Waliif TV ilaalcha haaraa galatoomaa wanna dhaggeeffataniif. Akkam ooltan. Egaa har'a waldaa Aksoona Waliif Televezyiinii namoota 30 oliin ummata keenya bal'aadhaaf miidiyaa ummataan dhaabuu dandeenye irraa baga gammaddan. Yaanni kun yeroo dheeraadhaaf itti yaadamaa tureera. Kaayyoo keenya guddaa ture. Dhaabbilee ummata keenyaaf barbaachisan keessaa dhaabbanni miidiyaa irratti hojjetu kan akka Waliif Televezyiinii barbaachisaa akka ta'e hayyoota garaagaraa faana mari'achaa turreera. Akka carraa ta'ee namoota ogummaa gurguddaa qaban ogummaa miidiyaa garaagaraa qabaniin walitti dhufnee miidiyaa kanaa yeroo dhaabnu gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama. Har'a guyyaan kun akka milkaa'ina guddaatti ilaalla jechuudha. Egaa miidiyaa kana yeroo dhaabnu ilaalcha haaraa yaada jedhuun naamne. Mootoon keenya ilaalcha haaraadha. Ilaalchi haaraan kun akka kaleessa deemaa turre otoo hin ta'in bifa haaraatiin kan fuulduratti dhufu teeknooloojii ammayyaa dhufu hunda giddugala godhachuun dhaloota boru dhufan hunda giddugala godhachuun akkamittiin dhaloota keenya akkamitti guddisuu akka qabnu seenaa kamiin safuu kamiin eenyummaa kamiin guddisuu akka qabnu aadaa kam keessatti guddisuu akka qabnu aadaa hojii akkamii keessatti guddisuu akka qabnu kana hunda giddugala godhannee hayyoota wajjin marannee miidiyaa kanaa dhaabuu dandeenye irraa. Kanaaf miidiyaan kun miidiyaa baay'ee guddaa miidiyaa nama muraasaa kan hin taane miidiyaa saba bal'aa miidiyaa uummata kana biyya kana ilaalcha isaa jijjiiruu danda'u ilaalcha qabnu jijjiiruu danda'u miidiyaan kun dhaabbachuu danda'eera jechaadha. Kanaaf dhaabbata kanaa yeroo dhaabnu waan guddaan irratti xiyyeeffanne yoo jiraate dhimma dinagdeeti.
qabeenya guddaa qabna, ummata guddaa qabna, qabeenya uumamaa guddaa qabna, qilleensa gaarii keessa jiraan, humna nama baratee baay'ee qabna, garuu itti fayyadamuu hin dandeenye. Isa kanaaf ummata keenya walitti fiduu, dhaabbilee gurguddaa biyya kana keessa jiranii fi haga qote bulaatti odeeffannoo waqtaawwaa ta'e qabaatee beekumsa isaa, oomisha isaa gurgurachuu akka danda'u, dinagdeen biyya kanaa guddachuu akka danda'u, namni hundumtuu dammaqinsaan odeeffannoo ga'aa fi waqtaawwaa ta'e qabaatee gabaa addunyaa faana tarkaanfachuu akka danda'uuf miidiyaan kun xiyyeeffannoo guddaa itti kennee kan hojjete keessaa tokko dinagdee. Inni kaan aadaa, afaanii fi seenaa keenya barachuu qabna. Harka caalaatti ijoon keenya inni guddaan nu yeroo hunda waa'ee sirna gadaa ni haasofna. Gadaa jennaa, sirna gadaa jennaa, namni hundumtuu gadaa beekaa, bulchiinsa gadaa garuu hin beeknu, adeemsa gadaa garuu hin beeknu, ittiin bulchiinsa isaa hin beeknu, safuu isaa hin beeknu. Akkaataa hawaasummaan sirna gadaatiin hoogganamu, akkaataa amantiin sirna gadaan hoogganamu, akkaataa siyaasni sirna gadaan hoogganamu, akkaataa daa'imman ol adeemuun sirna gadaa keessatti guddachuu qaban garuu hin beeknu. Kanaaf miidiyaan waliif televezyiin sirna gadaa qabate, gadaan waan hundumaa keenya. Gadaa yoo barre, gadaa yoo jiraan, yoo gadaan bulle waan hundumtuu achi keessatti haammatamee jira jechaadha. Waan hundumtuu achi keessa haammatamee jira. Yoo siyaasas ta'e, yoo hojiis ta'e, yoo bulchiinsas ta'e, yoo safuus ta'e, yoo amantaas ta'e, waan hundumtuu achi keessa jira. Harka caalaatti miidiyaan keenya eenyummaa keenyas, tokkummaa keenyas, humna keenyas sirna gadaa kana sirriitti barree dhaloota barsiifne sirna gadaadhaan yoo ijaaramne tokkummaan keenyaa fi milkaa'inni keenyas biyya kanaafis waan guddaa fiduu akka danda'u kana giddugala godhamee kan dhaabbatedha. Egaa waliif televezyiiniin yeroo dhiyoo keessatti tamsaasa kallattii televezyiinii akka jalqabu abdii guddaa qabna. Akkasumas reediyoo waliif yeroo gabaabduutti banamee sooshaal miidiyaa garaagaraa irratti yuutuubii dabalatee waliifidhaan maqaa waliifiitiin akka tamsaasa jalqabuu fi ergaa garaagaraa dabarsuu akka jalqabuu fi akkasumas maqaa waliif jedhu kan biraandii godhee sadarkaa addunyaatti akka lallabuu danda'uuf miidiyaan kun dhaabbateera jechaadha. Isa kanaaf immoo ergaa guddaan nuti har'a qabnu miidiyaan kun kan nama muraasa, kan murna muraasa otoo hin ta'in miidiyaa kana uummata keenyaaf dhaabne abbaan qabeenyaa akkuma dura ibsame, abbaan dhaabbata kanaa akkuma dura ibsame uummata bal'aa biyya kanaa aksiyoona bitatee keessatti hirmaachuu danda'uun kaayyoo fi mul'ata dhaabbata kanaa guddisuu danda'u waan ta'eef uummanni keenya bal'aan sadarkaa addunyaa irra jiraatu hundi waldaa kana keessatti hirmaachuun beekumsa qabuun qabeenya qabuun dhaabbata kanaa keessatti aksiyoona bituun hirmaachuun dhaabbata kana guddisuun rakkoo garaagaraa uummanni keenya keessa jiru odeeffannoo garaagaraa dhabuudhaan keessa jiru akka furuu danda'u akka hirmaatu asumaan ergaa koon dabarsaa baay'ee galatooma. Tole guddaa galatoomaa hundi keessan warra asitti argamtanii warri mana keessan teessanis nu daawwachaa jirtan. Egaa guyyaa har'aa gahuu keenyaaf hundi keenya gammachuudhaan kan nuti jirru miira har'a keessa jirru isinitti himuuf ibsuyyuu hin danda'amu. Maaliif maatiin FIB gaafa adda bittinnaa'u hedduun keessan gadda keessan karaa toora sooshaal miidiyaa garaagaraatiin dhuunfaadhaan nu gaafataadha kan isin turtanii. Maatiin kun kana booda garam dhaqaa xumurri keessan eessa nuun jedhaadha kan isin turtanii. Nutis obsaan teenyee fuulduratti hojii akkamii hojjechuu qabna yeroo xiyyeeffannoodha kan nuti horachaatiin turre ji'oota muraasa keessatti. Kanaaf nutis jajjabina keenya horanneetuma cimina keenyaan humni keenya nu waliin jira, beekumsi keenya nu waliin jira. Kanumaaf waliin jennee waliin kaanee waliif TV hundeeffannee guyyaa har'aa gara keessanitti baanedha kan nuti jirru. Warroonni biyya keessa teessanii biyya alaa teessanii yeroo garaagaraadha kan isin nu jajjabeessaatiin kan isin turtanii
hojii keenya egaa jaallattanii hordofaa turtan kana booda maal ilaalla kan nuun jedhaa turtaniif egaa waliif TV'n dhufeedha kan jiru daran hojiiwwan ciccimoo ta'an kan dur beektan caalaa kan dur nurraatti bartan caalaatti xiyyeeffannaan humna dargaggummaa cimaadhaan aadaa duudhaa seenaa siyaasa keenya irratti ciminaan hin hojjenna kanaafis immoo waadaa isiniif galla deebinee dhufneerraa fuula keenya fuula hojjettoota FIB hedduu akka yaaddan nutti himaa turtanii nutis gaa akka haaraatti waliif hin dhufneedha kan nuti jirru isinis gaa warroonni uummanni Oromoo bal'aanii waliif TV sheerii bitachuudhaan akkasiin waliin taatan daboosi waammanneedha kan jirru egaa nuti humna keenyaan dandeettii keenyaan as baanee jirra haa ta'u garuu qabeenyi akkuma dura jedhamaa turedha kanaaf qabeenyi keenya immoo uummata Oromoo bal'aadha jennee qabeenya keenya isin godhannee isinitti as baaneedha kan nuti jirru isinis gaa waliin jennee jirra isinis nu waliin ta'aatii miidiyaa kana akka isin dur beektan caalaatti kan duraa eegdan caalaatti nutis humna keenyaan akka isin waliin taanu isinis nu waliin ta'aa jechuun guyyaa kana gaa daboosi waammanneedha kan nuti jirru ummanni Oromoo bal'aan baga gammaddan waliif dhalatee guyyaa har'aa gara keessanitti as ba'eedha kan jiru nutis cimina keenyaan jajjabina keenyaan hojii caalaatti gadi xiyyeeffannaadhaan dur maaliif Finfinnee keessaa hin baatan nuun jettu har'a gola tokko tokkoon uummata Oromoo liixneedha kan nuti hojii ciccimoo gama keessaniin geenyu jechuudha. Kanaaf sheerii bitachuudhaan baankiiwwan jedhame baankiiwwan isinitti dhihoo jiran deemuudhaan sheerii bitachuudhaan akka nu waliin taatan akka nu jajjabeessitan dhaamsa keenya dhaamuun barbaada guddaa galatoomaa hojiiwwan ciccimoodhaan hin dhufne yeroo dhihootti ulfaadha. ulfaadhaa baay'ee kabajamaa isiniin jenna abbootii gadaa keenya dadhabdanii karaa dheeraa qaxxaamurtanii nu biratti argamtan baay'ee isin galateeffanna imaanaa keessan gorsa keessan hin nyaannu nusigaa akkasin nu gorsitan akkasin nu akeektanitti gara fuulduraattis ummata keenyaaf warra dalagan akka taanu warra hojjetan akka taanu abdii guddaan qabaa fuuldurattis teessoo keenya isin beeksifna waajjira keenya istiidiyoo keenya dhuftanii nu gorsitu nu jajjabeessitu yeroo hundumaayyuu nurraati akkasin adda hin baane abdii guddaa qabna namooti baay'eenis kana feeraman sagantaa adda addaatiif dhufuu kan hin dandeenye of kolchaa yaanni keenya isinii wajjin jira kan nuun jedhan hedduudha isaaniinis bakka isaan jiranitti kabaja guddaa isaaniitiif qabna ulfaadhaa hedduu isin galateeffanna.